Qorichan tutaan ittiin bitadhaa. Lippi nan godha jechuudha. Nama baratee taa'e. Ana malee inni baratee taa'e ree. Qaama ittiin of godhanii jechuudha duratti dhadhaqan. Fakkii kennu obboleessa koo. Dhaabbatu maal eessa deemta dhaabbatu. Naa kenna daraa kee. Daraa kee naa kennu hin deemtu. Daraa kee birii naa kennu. Akkam jirtu kabajamtoota Michuu Entertainment. Michuun Entertainment guyyaa har'aa kana immoo piraankii ajaa'ibaa tokko qabatee isiniif dhufee jira. Piraankii kana obboloota koo kanaa wajjin obboleessa koo Biqoo fi obboleessa koo Tasfoo wajjin goona. Piraankiin kunis of hin ajjeesaa jira. Isa kana birrii gaafata birriin ittiin of ajjeesu naa kenni ittiin jedha. Yeroo sana namoonni naannoo sana jiran maal akka isaan ta'an jechuun fiilingii isaanitti dhaga'amu yeroo sana walumaa wajjin kan ilaallu ta'a. Viidiyoo kana like, share, subscribe gochuudhaan nu hordofaan jira. Makiinaan si godhee darbuu barbaaddeeti. Ani san barbaadaa jira. Maal inni siif taate? Maal Isan inni siif taate? barbaadaa jira. Isuman fedhaara. Ani amma yeroo kanatti Sima baratee taa'ee sila. maaliif yoo barate taarare ana malee. Iqee hojii si gaasa immoo maal maana si taate? Amma birrii 10 bicha naa kenni mee naaf amma birrii 10 qofa bichaan barbaadaa jira namni. Maal godhata? Birrii 10 bicha waa ittiin kabuu qoricha bitatu. Kana bichaan Bakki. barbaada. Aan kana bichaan Sima fedhaara. baratee taa'anii? Eh? Sima baratee taa'anii? Ana malee eenyu baratee taarare? Sumatu hojii dhabe gaa bakka Itoophiyaa keessatti suma sumatu hojii dhabe. Ana malee eenyu jira jettee? Isaanitti achi baatee ofin ajjeefattee fi Nama birrii bichitti naa kenna, nama birrii bichitti Kennu. naa barbaada. Birrii bichitti naa kenna, daraa kee buleessu. Birrii bichitti naa kenna, birrii dama birrii 10 naa kenna bakka. Birrii 10 nan siilaa dina ittiin of ajjeefta. Qaama ittiin of godhanii jekkee duratti dhadhaqee rakkoo rakkoo qabu kottu kan jenna. Kottu naa kenna buleessu kuma maal ta'a maal alaatti maal rakkoo maal qabu. Sitti irra taa'e kun An birrii siilaa dina ati immoo dhattee ittiin of ajjeefta. maal kun rakkoo maal qabu kun. Anaanis anaanis akka ishee agarsiisee. Maal birriin kun asitti guddate moo makana? Ani garuu kana dhabeef si gaafadhe. Birriin kun garuu sitti guddaa miti. Waa'ee kudhanii miti. Laayisee dhaqiite abbaa fide gaafadhu. Atumti naa kenni maal? Ani hin kennu of ajjeesuu dhiifteetu mataan galagalte hin kennu. Maal Nama maal rakkoo qaba? Ati mee biyya biyya kam keessatti iyyuuti. Maalam maalam. Dhaggeeffadhu. Hojii dhabuuni of hin ajjeesitu. Hojiin dhabee maaliif ta'e na doormiidhaa fiigaa dhufte ammas maal taate? Ani ofii koo bichittitti miti biyya kanatti hin ba'aa taaran. Ani ammoo hojii dhabaan namaa tokko akka kootti namni Kanaaf ani birrii biyya kudhanii kanatti hin ba'aa taaran. Ani ofii kootti kun jechuudha. Anumti naan itti raantu kun. An birrii kudhanii sii laata. Birrii 10 bichaa naa kenna. Ani garuu kana dhabeef si gaafachaa jira malee wallaalee mitaan kana. Jala deemtuu waliin. Adaraa kee godhe tokko hin deebine dhiiste birrii 10 naa kennu birrii 20 naa kennu. Na dhiistee hin deemini. Maali Maal akkamitti na dhiistee deemte karaa kana irratti? Hin deema isin adiif. Adaraa kee obboleessa koo hin deemtu hin deemtu na dhiiste. Birrii 10 sii laatee na dhaqxee itti dhufa jeefta. Birrii 10 miti birrii ma 20 birrii 10 naa kennan. Maalitti Ani birrii guddaa sirraa Qoy gaafachaa. siin kenna siin kenna maalitti bitadha? Qoricha bichaan bitadha. Qoricha maali? Qoricha tutaan ittiin bitadha. Lippi naaf godha jekee duratti. Sababa hojii dhabdee dhaqxee itti dhufa jeefta. Ani biyya kanatti hin ba'aa taaran. Ani digirii baadhee mana taa'uun kun biyya kanatti hin ba'aa taaran. Akka ba'aan taane. Biyya kana irra hin taaran. Akka ba'aan Hin taane. deemin adaraa kee. Adaraa kee hin deemin. Maal garamitti darbuu ree kunuutu? Na dabarsuu ni deema. Maal akkamitti deemne harmee? Maal akkamitti deemne birreetu ni naa kenninne birri naa kenne obboleessa koo. Dhaabbatu maal eessa deemta dhaabbatu? Naa kenna adaraa kee. Adaraa kee naa kenna hin deemtu. Adaraa kee birri naa kenna. Hin deemtu, hin deemtu, hin deemtu, tu naa kennin hin deemtu. Maal ani hiriyaa kee miti, ani obboleessa kee miti.